ليه أنا الموامين جري هاي كومنتي ده ما أوكي أنس ما أنس ما أمتا جن وديسات وديس كركين نن تيما بديش أوكي بابيكو Gosh. رياضي There, stop. باي حبيبي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. باي زوي يعني ديك لأن مركب بتشوفين جالو بابي نمو بيستي كيا مجانا ما كن جالا باولوس جدما هيدون إسا كباجا هيدون إسا جالا باي زوي artisti Oromoon qabdi jedhamu keessaa isa tokkodha. Naannoo aktiin irratti hedduu hojjeta. Goobazeedha baay'isawee mucaa cimaadha. Fooloo guddaadha. Kun isa akkanaa kana fooloo guddaa dhaqaati. Beestii keetii yaa dhugaa xileeko. Isa akkasii kana fooloo guddaa kun dhaqa. Isa akkasii kana kan fooloo godhamuu qabu. Malee namni waan akka dandeettii hin qabne waan akka namarree barsiisuu hin dandeenye. Waan akka kiyyaa kana fooloo godhanii fooloo gochuu baatanii spinning glass taaptaarii tolchaa waa maraafu. Maal taate giftii maalan ta'e tokkichu na nyaatan naan ta'e maalni bakka kana raayyaa abbaa macaa irra banime wallahi wabillahi isin bilbilli koo cubeeraan kaa ba'anii gaafa dhibamanii algaarra ciisanii nama gargaaru dhabanii akka dhibamuun beeku gargaarsa akka barbaachisuun beeku dhuma garaa keessaa waan ol qabaniisaniif hin gargaaran. Maaliif wallolaniiru qaaqima walitti qabaniiru haajaa walirraa qabu hin gargaaruun jechuudha. Hin gargaaru garuu namichi sun dhibamee rakkateera gargaarsa akka isa barbaachisuun beekama qiimii walirraa qabu jechaadha. Dhufa kaamoo guyyaan kaamoo amma dhufe kaa guyyaan maaliin jettanii dhaga'u kaa du'e. Tabe, perché fa duca? Sorry, boy ka. Ay. Garana nyatti osoo waa irree godheef maan godhiniif maantu si dhoowwu. Ay akkana naan jedhee akkasiin jedhee akkana erga du'ee sitti mul'ate. Ciisee gaafa rakkoon isaa wanna meeqa gootu sanaan hin gargaarin erga du'een booda mooyuun afaan of dha'uun kintir jechuun maal jechuun ababaa meeqa bitanii geessuun sangaa meeqa qaluun du'a isaatiif diggisii gochuun miniingilas namni baddaaratti walii hin tolle guyyaa du'a san maaliif akka qaalii ta'u naaf hin galu waa'inaan. Soo kanarratti hojjedhaasin jireenya walii tola. Duraan qabaa isa wayii maal wanuma fayyadu takka illee hin qabu jechaadha. Akkasii. Beektu namni nama akkasitti gaafa ufoottan namni kamiyyuu immoo daaraadha biyyeedha akkasitti gaafa ufoottan ufooqime ammaatu suma nalaaltu ufooqe daara argita miti haga feete dibattu illee haga feetu maal gooturre akkasitti ufoottu jecha isaa kana baay'een jaaladhaan baay'isawwan daaraadha namni daaraadha bakka waa feete waan addunyaa kanarratti qaalii ta'e dibataaf qaalii ta'e isaa dibattu dhiqattee gaafa raawwattee ufooqtu atis ammuma kanallee attis deebitee daaraadhuma jechaadha. Sii gala miti namni kamiyyuu naman gita qixa namni namummaa isaatiin kabajamuu qaba jaalatamuu qaba
anyway respectiin barbaachisaadha. Wanti guddaan ilma namaa duniyaa kanarratti gargar baastu maalinni yeroo. Abbaan aangoo eenyudha? Yeroo ol si fuuti gassi buusti. Mucaan irra daalachaa'ee, mucaan irra bifti isaa busaa'ee, mucaan irra uffannaa isaa xuraa'ee, mucaan irra akkasitti ijaan laalan kun nama jibbisiisee viiyuu keenya nu elaa xiqqeessaa jedhamee irratti dubbatame kun boru isaanii ol ta'ee fuggisoodha wanti hundu dhugaa waaqaa lafa. Ganaadha mucaan kun daa'ima baay'isa waa hedduu hojjechuu danda'a. Piraayim ministirii biyya kanaarree ta'uu danda'a. Namni takka hin beeku jechaadha. Nama hin tuffatinaa yaa jiran. Iddoo ammaati jirtu kana iddoo olaanaa abbaan feete na biraa hin ga'u jettu kanarra Rabbi daqiiqaa takkatti gadi si buusuu danda'a. Yeroo duwwaadha wanni hundumtuu. Sinii kana miti mucaa irra tuffatame kun immoo yeroodhaaf malee boru hin darbaaf akka nama kamiitittuu hin uffata, akka kamiitittuu hin nyaata, akka nama kamiitittuu hin jaallatama, hin kabajama, akkasuma fooloorsii isaatirree dabaluu danda'a. Inshaallah. Rabbi immoo nama akkanaa waliinii kan dhaabbatu, nama tuffatame, nama xireenfatame, nama ijaan argaa jibbameedha. Kan Rabbi ol kaasu jecha duras kan of kakaasu gadi bu'a. Kan gad of xiqqeessu immoo ol ka'aadha miteere. Akkasuma soo kan inni isiniin jechuu barbaade nama ta'uu isaa duubaan kabaja. Ila namni kaleessa kabaju. Arra haalli wayii gadi isa buustullee kabaja keessa kaleessaa san jalaan xiqqeessin. Sumaafi namni san kabajeedha baay'isoo nama saniif waan dabaltu tokkollee hin qabdu. Ofii keetiif garuu hin dabalta. Faayidaa guddaa irraa qabda. Soo nama hin xiqqeessinaa. Haala amma jirtan irratti mee ofina abdiin qabdan hin baay'isawee Rabbiin tokkicha abdii godhadha. Maallaqna irra sin qabdan haalli har'a isin irra jirtan kuni ofittummaa isinitti akka dhaga'amu ta'uu danda'a. Abdii wayii jira miti confidence full ta'uu dandeessu. Garuu sobaa yeroo kam akka gabii taanu hin beeknu, yeroo kam akka deebinu hin beeknu. Waa hunda daqiiqaa takkatti dhiiste baduu dandeessa duniyaa tanarra. So amma jirtanitti waan keerii ta'e duwwaa dalagaa. Nama hin xiqqeessina. Dhalli namaa dhala namaati bar. Maal akkamitti nama xiqqeessitu sin? Viidiyoon hedduu itti aaredha. Dhugaa ani waa'ee namaa dubbachuu hin jaaladhu garuu kuni in ta'u bakka ijoolleen kun barbaayisawee ijoolleen amma fammasan kun kalee viidiyoon ikkoo hin barbaayisawee viidiyoon dalagamee seenadhaaf ta'a. Kaleen tallee na hammadhu jettee dargaggeecha gandaa karaarra ofitti qabdee hammattee miilarratti kuftee affeete kabalee kaffeete maal jedhee namni tuffii hin beekti barin tallamma viiyuun walaa irrataa. Maasii sistem mucaa kaneetu kun kalee tuffii hin beektin yoo xiqqaate tuffii kaleessaa san bartee irraa hubattee mucaa kanaarra kabajuu qabdiyyuu isheen. Sinii gala miti actually waan keessa dabartan irraa baradha because yeroon akkuma isiniin jedhe barumsa. Namni haala irra jiru kana keessatti waa hedduu barachuu qaba boruuf jechaadha. Har'a dhiistee boruutti ceete yoo ta'e waan har'aatirraa barachuu qabda. Isa immoo boruutiif jechaadha. Boruus immoo boruu sanas immoo dhiistee boruu isa achiitiif immoo darbita mitiire. Isaaf jecha addaabtuuf gochuun barbaachisaadha jechaadha. Akkasumatti akka namaa dhufetti yoo dubbatanii waan hin taane so akkasii Nadamu warri fooloo na godhaa fooloo maalii fooloo na godhaa fooloo maalii fooloo immoo viidiyoo immoo sitti erganiit koppii liinkii godhi riippoostii godhi godhu maafan godha riippoostii viidiyoo akka barbaade tacha maallaqtee ergite sooratti nammaal ta'e annatti tolee riippoostii godhaan an keessi koonaa fudhate ila fooloo akkatti godhuun hin barbaadda uummanni kun waan gaarii isaa dalagi waan keessa keetii jiru tokko baasitii hojjedhu. Dandeettii kee agarsiisu uummata kanatti waan beekumsa keetii barsiisi baay'eeti. Fooloo na godhi namni tokko osoo hin jedhiniin fooloo si godha. Ammaal ta'e fanan fooloo si godha. Ammaal ta'e fanan riippoostii godha viidiyoo kee. In godhu maafan godha riippoostii. Natti hin tolle waan gaarii hin dadanne dirqama moo? Humna ta'e ijoollee waan tiktooka kanaa barana
taariikii dhuma qabu. Wayi taambir. Humna surmaa fiduu gittin sitti ergu viidiyoo. Watteen riipoostii. Ajajaam isayyuu. Wala piliis wala shii riipoostii godha fixe. Hin godhu. Bakka riipoostii ila. Foolus taanan taanan maalis taanan hin dhufa. Waan gaarii dalagii beekta yoo ta'e bee uummata barsiisi. Dandeettii qabda yoo ta'e immoo dandeettii qabdu sun maal akka ta'e nutti agarsiisi bakka. Yoo ta'an riipoostii nan godhina meetutti riipoostii godhara deddeebine. So akkasii yaa uummata jaalalaa uummata qashtii. TikTokii waan nutti finne hin qabu baranaa. Akkasiin isiniin jedha. Isin garuu akkuma isiniin jedhe. Nama ta'uusaa duwwaadhaan kabajaanii dhugaa. Namni nama ta'uusaa duwwaan kabajamuu qaba. Kuni dirqama. Namni gaafa dhalatu maal jedhu beektaa naannoo keenyatti gaafa dhalatu gaafa namni ijoo daa'imti wayii dhalatu jecha maaltu beekaa tariitii piraayim ministirii ta'uu danda'a jedhama naannoo keenyatti jecha yuusi kun jechuun maal jechuudha yeroodha jechaadha. Mucaan kun sadarkaalee keessa darban wayii jiru chaalenjiiwwan hedduu jiru garuu isa hunda immoo irra taree piraayim ministiriirra ta'uu hin danda'a jedhama. Yuusi so nama haala amma irra jiru hin tilmaamina nama fiizikaalii hin tilmaamina okay nama akkasumatti rispeekti godha bakka. Namni akkasumatti suuratti taasisaa jaaladha fuula kana osoo hin taane kandaraa waaqa because fuulli kun gaafa badee viidiyoo moo dalagee ba'eetu laayikii nama naa godhuun dhaba. Aduu fuula kana duwwaaf na jaalattan aduu namummaa koo duwwaa jaalattan garuu waanuma barbaades dalagu na biraa hin haftan jechaadha. Akkasi kanaafuu anuma jaaladha anuma okay fuula koo miti so akkasi. Yaa qabiri wallah yaa qabiri yaa qaadiiko maaltu kana hubateetteeti. Jireenya wal gaafadhaa mee yaa qabrii jennaan na yaadachiiste ante jireenya wal gaafadhaa. Yeroo baay'ee maaltu jira beektaa namni wal dallansee egaa nama dhala namaa ta'eetu namni wal hin dallansine hin jiru. Maatii ofiitiyyuu hin dallansu nama dhiisiti nama akkasitti nama jedhamu dhiisiti jechaadha. So walii dhiisaa dhiifama wal gaafadhaa jira miti. Qiimii bara meeqaa walitti qabachaa ba'aniiti.